Ashama harka fuuni kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota Kuush Miidiyaa Neetwoork kuni Kuush Neetwoorkitti qophaa'ee kan isinii dhiyaatu qophii dhimma keenyaati. Qophii dhimma keenyaa irraatiin haala yeroo biyyattii irratti waan hedduu kaafnee mari'achuudhaaf keessummaa qabadhee kan hin dhiyaadhe obbo Jawaar Mahammadi. Obbo Jawaar yeroo keetiif galatoomii garagaan dhufte. Baga walitti deebine ta'u. Tolee, egaa daawwattoota kabajamtoota hordoftoota Kuush Miidiyaa Neetwoork har'a mata dureewwan 3-4 ta'an irrattidha kan yaada babal'aa kaasnee irraa mari'annu. Tokkoffaa dhimma haala yeroo biyyattii keessattuu filannoodhaan wal qabatee deemaa jiru irratti waan baay'ee kaasnee kan haasofnuu fi icciitiiwwan simbiraan geenyu ni qabaanna. Dabalataan ammoo haala seeraatiin wanti amma deemaa jiru kun akkamitti ilaalama. Dabalataan wantootuma guutumatti akka filannootti biyyattiin qabattee deemtu keessatti wantoota bakka filannoon itti gaggeeffamu malleen alatti gaggeeffamaa jiran baay'ee kaasnee kan simbiraan geenyu fi irratti marii goonu ta'a. Komiiwwan hawaasa irraa ka'aa turan hedduu kan simbiraan geenyu ta'a. Mee dursaa osoo gaafitti hin ce'inii hundi keessanuu waan keessa dabartanii fi waan keessa jirtan iddoo keessanitti taajjabbii qabdan of yaadachiisaa. Ammasitti garuu viidiyoo gabaabduu tokko dhaggeeffannee walitti deebinaa. Sana booda gaafiin sii kaasaa Jawaar. Asillee egaa wajjumaan affeerrame. እንዲሁ ቀጥ ብሎ 70 ተጽፏል። ከዛ 30% ከመቶ 30 እና ከመቶ 70 ተጽፎ ያየውና ምንድነው ብዬ ስጸልይ ይሄኛው 70 የብልጽግና ፓርቲ ምርጫ ላይ የሚያሸንፈው ነው፣ 30 ደግሞ የተፎካካሪ ነው። እና እንደዚህ ነገረ ራእይ ተናፉ ቀመዲ ፍላችሁ ከይሰን ትርቀ በኸይሰን ማጀተን ፍላለው ቀመዲቲስ ዋተክ ዋረፈው ቀቡ ቀብ ተናፉ ቀመዲ ፍላችሁ ከይሰን ትርቀ በኸይሰን ማጀተን ፍላለው ቀመዲቲስ Hayyee obbo Jawaar egaa waa'ee filannootiin wal qabatee waan baay'eetu adeemaa jira. Viidiyoowwan baay'ee wal dhaggeeffachiisuu dandeenya. Garuu viidiyoo sadan amma wal dhaggeeffachiisne yookiin immoo kana dabalataan dhaggeeffachiisu kanaan dabalatee. Tokkola, singe, tokkola, singe, tokkola, singe, tokkola, singe, tokkola, singe, tokkola, singe, tokkola, abbitu, tokkola, abbitu. Egaa kana wantiin si agarsiiseef daawwattoonni keenya illee akka ilaalanii fi wanti kun kallattii garaagaraatiin akka ilaalluuf hin barbaade. Mee dursa waliin galatti filannoo akkamitti ilaalta? Filannoo amma deemaa jiru kanatti iddoo garaagaraatti wantoonni garaagaraa deemaa jiru. Barreeffama kee adda istaandaardi irratti dheengadda kaleessa gallakkise tokko argeen ture. Sunis akeekkachiisa keessattuu waa'ee gara gamtaa Afrikaatiin wal qabatee akeekkachiisa baastee garee dippiloomaatota addunyaa fi keessattuu warra gamtaa Afrikaatiif waan wal qabateedha. Sanaan wal qabsiistee filannoodhuma amma jiru kana akkamitti ilaalta? Taajjabbiin kee maalidha? Profeesar Marraanis filannoon kun qoosaadha tapha jedhanii akka dubbachaa jiranidha kan agarre. Warreen gara hidhannootiin mormaa jiranis warri waraana bilisummaa Oromoo keessattuu ibsa baasanii lola haaraa labsanii filannoon gaggeeffamu hin jiru, wanti godhamus hin jiru jedhanii akka itti deemaa jiranidha kan agarre. Gama keetiin yaadni kee yookiin immoo ilaalchi kee maalidha gama kanaan? Mee achirraa eegala. Wallah akkuma Profeesar Jaani filannoowwan haga ammaa Itoophiyaa keessatti godhaman keessaa kan ulaagaan filannoo yeroo baay'ee filannoo bilisaa kan wal dorgommiin keessatti argamu kan inni keessatti argamu. San osoo hin ta'in teeknikalii yoo laallee filannoon tokko godhame kan jedhamu lammiileen sagalee kennuudhaaf galmaa'anii korojoon dhiyaatee bakkoota adda addaatti godhame sunuu teeknikaaliidha. Filannoon haa ta'u waan tokko ta'e electoral authoritarian system kan jennuun jira. Ka abbaan irree filannoo hatu garuu immoo filannoo aktuaalii gaggeeffamu. Filannoon buufataalee filannoo hundatti ni gaggeeffama garuu bu'aan isaa ni hatama. Filannoo sirna abbaa irree jalatti godhamu irra caalaan kana. Biyya keenya keessatti kun amma 7ffaan garuu san durallee ture filannoon fakkeenya zamana Haayile Sillaasee filannoo ture. Marsaa 3 akkas filannoon godhamee ture. San booda zamana Dargiin ture, zamana Ihaadeeg godhamaa ture. Dabana Bilisiginnaa kanas yeroo tokko amma dura godhamee jira. Filannoowwan hanga ammaa Itoophiyaa keessatti godhaman keessaa ulaagaa filannoo kan hin guunne kana. Maaliif akkas jedhee yoonaan jette tokko namni hin galmoofne. Isaan nama miliyoona 54 moo akkasitu galmaa jedhanii hin galmoofne. Walakkaan suruutu hin galmoofne. Oromiyaa keessa Amaara keessatti namni galmeenuu hin jiru. Oromiyaa keessatti magaalota godinaatii fi magaalaalee aanaalee tokko tokko keessatti galmeen godhamee sanii ala baadiyyaa guutumatti ni hunxarraa inni dhaqanii
galmeessuu fi yaaliin galmeessutu hin godhamne jechuudha. Kanaaf tokko namni filannoo hoggaa jennu maali? Waa lama qaba. Waa sadi qaba. Tokko uummata filatu. Lama paartiilaaf namoota wal filamuudhaaf qophaa'an. Sadaffaa qaama filachiisuu kan jennuun sanii jechuudha. Afuraffaa immoo warra maali observers ta'ee warra taajjabuudhaaf achi dhufu. Qaamota afran kana hirmaachisa jechuudha. Uummata filatu, paartiileef namoota filaman, qaama filachiisuu fi qaama taajjabu, qaama afran kana. Qaama afran kun teeknikaaliidha kun amma. Teeknikaalii kana keessatti tokko paartiileen hirmaataan jiran baran paartiileen jajjaboon hirmaataan jiranii. Even kabiraadhiisii warrummaan bilxiginnaa keessa turanii xiqqoo jajjabaa ta'an darbamanii jiranii paartiin hirmaataan jiranii. Paartiileen hirmaatan immoo duruma yookiin bitamanii yookiin doorsifamanii walii galanii kan seenaa jiranii jechuudha. Erguma seenan immoo sochiin isaanii Finfinnee bakka tokko magaalota tokko keessa socho'anii sanii ala duulli filannoo hin turre. Duulli filannoo kan Montaarboo bananii Finfinnee xiqqoo Adaamaa akka takka godhanii alatti duulli hin turre. Paartiileen dorgomaa hin jiranii. Namni filatu hin galmoofne. Qaamni filachiisu immoo tarii godina irratti bakka tokko tokkotti namoonni akka barsiisota maal ta'an xiqqoo warri ifatti paartii keessa hin jirre hoggansa booddee filannoo keessa jiranii. Sanii gad garuu aanaa fi sadarkaa buufata filannoo magaalota keessa jiru irratti akka jiruun qaama nageenyaatii fi kaadireef kaabinee mootummaatu jira jechuudha. Sadaffaan observers jechuun warra taajjabuudhaa dhufu. Taajjaboonni kun taajjaboota gosa sadii jira. Taajjaboota paartii bakka bu'anii argamuu qabantu jira. Taajjabdoota lookal NGO biyya keessaa dhaabbilee NGO biyya keessaatirraa argamutu jira. Sadaffaan immoo dhaabbilee biyya alaatirraa. Ka paartii hin jiru jiraachuu illee hin danda'u yoo tarii Finfinnee keessa hojii jiraate malee jiraachuu hin danda'u haala nageenyaatii fi haala hundaan wal qabate. Kan NGOs hayyama kennee jedhan malee hedduu isaanii dhoorganii jiranii warruma kaabineettu bifatanii hirmaataa jira. Biyya alaatirraa Igaadii fi Afrikaa Yuuniyeen ergine jedhanii kan isaanii duris beekamaadha. Garuu filannoolee amma duraa kan dhaqaa turan filannoo lamaan kan hafan Afrikaa Yuuniyeen dhaqaan jiru dhaabbileen Ameerikaa dhaqaan jira Afrikaa Yuuniyeen jedha Yurooppiyaan Yuuniyeen dhaqaan jiru dhaabbileen Ameerikaas dhaqaan jiran. Kanaaf waliigalatti hoggalaaltu filannoon kun ulaagaa filannoo filannoo bilisaa fi walabaa osoo hin ta'in ulaagaa teeknikaalii sadarkuma filannoo sirna abbaa irratti jalatti godhamuutiin filannoo ta'uu hin dandeenye. Amma fakkeenya Raashiyaatti filannoon hin godhamu. Qabalee hunda keessatti godhama. Sirna abbaa irree biraanaa kennu Zimbaabuweetti filannoon hin godhama. Qabalee hunda keessatti godhama teeknikalii hin godhama. Inni haatama malee yookiin mormituun tokko dhiibamee keessaa ba'a waan adda addaa ta'uu danda'a malee filannoon teeknikalii hin godhama hamma gadiisitti. Itoophiyaa keessatti garuu namni hin galmoofne paartiileen keessa hin jiran taajjabdoonni hin jiran. So filannoo fakkeessaa fi pilaan nama isaan ittiin deeman kalee deengatti galmeessaan ture. Maal godhan nama galmeessuu waan hin dandeenyeef maqaa iddii afooshaarraa mana haakimaatirraa raabsaa xaa'ootirraa baankiirraa liqaaf qusannaarraa maqoota guuraniit magaalaa keessa ta'anii guutanii kaardii walirra tuulanii eegaa jiranii galgala kan amma ijoolleen reefu waggaan naa bilbiltu kana ijoolleen 6,600 isinii kenninaa korojoo seensiftu yaanii ijoolleen amma galgala kana korojoon baay'ee ta'u ara galgala kana galaa boru sa'aatii 3 yoo ta'u waajjira poolisii akka galu jedhamee jira. Boru filannoon shaggar naannoo Finfinnee kanatti fakkeessuudhaaf yoo godhan malee bakka biraan jiraatu. Okay, dansaa egaa wanti ati amma naa kaastu kun walumaa galatti filannoon kun ulaagaaleewwan yoo xinnaate ulaagaaleedhuma filannoo fakkaatan iyyuu waan guuttateef keessaan qabu waan jedhudha kaastee na xiinxalte. Garuu maaltu jira paartileen akka ABO filannoo na filadhaa duula na filadhaa haa xinnaatu naannoo Finfinneetti illee haa ta'u iddoo garaagaraatti duula na filadhaa ho'a gaggeessaa akka turanidha kan argaa turre tibba darbe kana. Akkumaatu jettee mootummaanis kallattii garaagaraatiin ibsaa ture namoota miliyoona 54 oltu galmaa'ee filannoo kanarratti waan jedhudha kan inni kaasaa jiru. Yaada kana lamaan akkamitti ol simsiifta? Akkuma siin jedhe paartileen kun barraa iccitii miti waan keessa jirra nus paartii keessa jirra. Paartilee Abiyyis Shimallisis yaamanii fakkeenya paartilee gama Oromoo jiran keessoo haganaas ni kennina. Seenaan tan kajoo paartileen tokko fudhatanii seenanii maallaqas wanti socho'anis hunda isaanii kan mijeesseen mootummaadha kun gaafiin hin jiru bara. Oromiyaa keessatti warri paarlamaa seenu dursee murtaa'ee jira.
bakka sanitti akka takka qadimamaan akka hin jiraanne yoo qadimaan jiraates qadimaan paartii bilisiginnaa sun gadi qabamee kun akka darbu kaja walii galameera. So this is a pretension. Paartileen sababa adda addaa godhu waan kana keessa hirmaataniif. Tokko tokko dhiibbaan kana daranii akka irra hin dhufne jala lufuudhaaf kan godhaa jiran jiru. Tokko tokko kan guutumatti bitaman jiru. Tokko tokko hirmaanne jechuun akka hirmaataa jiran jiru seera guuttachuudhaaf fakkeenyaaf kaafaawwan seeraan guuttadhee namoota jahamoo kudhan akkas dhiyeeffatee jira. Paartileen hedduun waan akkasii godhanii jiran. Paartileen hedduu amma hirmaataa jiran kun amma paartii tokko kan mootummaan jaaree jira. Paartileen Oromiyaa keessatti hirmaachaa jiran Addistuu Liduma waan jedhan tokko jira. Paartiin sun amma Oromiyaa keessatti bakka hedduu jira. Ijoolleen bakka san bakka buutee deemtu immoo hedduun isaanii warruma takka raayyaa miidiyaa turedha yookiin immoo gaachana sirnaa ta'edha. Isaantu hanga gadiitti hirmaataa jira jechuudha. Even paartileen maciccimoo jiran jennu kana keessatti namoota dhingada tuqeen ture namoota nurratti maggaarija duubarra gaabaantu paartiilee bakka bu'ee amma kaampeen godhaa ture. Namoota ani beeku intelligensii keessa turan namoota inni keessa turantu amma kootii jijjiiratee hirmaachaa jira jechuudha. Beesikali bilisiginna namatu bitaa fi mirgaan hirmaachaa jira. Amma shaambuu dhaqanii turan ijoolleen abaaboo bakka bu'an tokko waraanaan marsaniit akka namni itti dhiyaanne waraanaan marsanii karaa takkitti deemanii deebi'an yoo isaan deebi'an namoota footoo kaasee fi namoota jara dubbise ni hidhanii ni rakkisanii jechuudha. Aguma sanittuu jechuudha. Kanaaf duulli filannoo Itoophiyaa keessatti ture kun dogongora guddaadha. Finfinnee fi Shaggar keessatti sa'aatii takkaaf makiinaa alaabaa fi maal maalti godhanii deddeemuu yaalanii jiranii sanii achi garuu kun immoo barbaadameeti. Kun akka godhamu fakkeessuudhaaf barbaadamee waan godhame malee filannoo barka zamana Ihaadeegis agarree jirra kan baruu biyyoota biraatti illee ilaallee jirra. Kan hamma baranaa garuu qabeenyi uummataa itti qisaasame waan jirutti fakkaatu. Kana jarri durumaan murteessan. Waayizawaa assessmentii godhanii Oromiyaa fi Amaara keessatti filannoon teeknikaalii gaggeeffamuu akka hin dandeenye irra ga'anii ture isaanii warri intelligensiis warri miilitariis warri hundumtuu. Garuu kana dabarsuun hin qabnu liitimasii keenya haareffachuu qabnaa jedhanii maal haa goonu bakkoota adda baafatan sirriitti bakkoota filannoon gaggeeffamuu hin dandeenye adda baafatanii Oromiyaa keessatti gara parsantii 70 akkas ta'a. Maal goona bakkoota sanitti korojoon waajjira bakka humni ittisaa humni waraanaa biyyattii jiru kaayama. Achitti namoonni dhufanii hin galmeessu. Kanan siin jiru kana bar warra galmeessurraa warra filannoo kana geggeessurraa warra qondaala mootummaatirraa ragaa maxxansaa ture kaleessaaf dangatti sanboota feesbuukitti kompileen godhanii iccitii filannoo baasii jedhanii maxxansuun dhorkisiisan malee viidiyoon jira waggaa isaan taa'anii biiroo keessatti waggaa maqaa liistiirra roostariirra maqaa laalaa yoo isaan barreessan viidiyoon jira maaliin jira. Kanaaf homaa fakkeessumaaf yoo taate malee warri paartiis beeku warri achi keessa hirmaataa jiranis beeku. Nasa egaa kallattii garaagaraatiin amma dhaabileen KFO fi ABO'n akkatti hirmaatanii normaalii wanti beekamu wanti tokko wanti ifatti beekamu tokko filannoo lammaffaa yookiin filannoo yeroo lama yoo irratti hin hirmaanne akka paartii biyya seera qabeessummaa irraa akka qaban itti himamee sana ulaagaadhuma muraasa guuttachuudhaaf akka itti deeman himamaatidha kan ture. ABO'n dhumarratti namoota 100 fi akkas yookiin 63 yookiin 63 dogoggoruu baadhee lakkoofsa sana sirriitti tarii namoota ammasii akka dhiyeessedha kan himamaa ture. Wanti guddaan garuu asirratti kaasuu danda'u mootummaadha moo boordii filannooti baasii filannoo na filadhaadhaaf yookiin immoo duula na filadhaadhaaf kan baasu kan ramadu mootummaan kallattii garaagaraatiin baasii ramadee paartileen garaagaraa socho'aa turan mallaqa fudhatanii akkuma ati jette mallaqa yoo fudhatan eenyurraa fudhatu mallaqni duula na filadhaadhaaf gaggeeffamu eenyurraa ramadama. Kan seeraan kennamu jira boordiin filannoo paartiileedhaaf raabsu jira sun baay'ee xiqqaadha. Garuu mootummaan fakkeenyaa fi makalaakayaan hin kenna. Makalaakayaan kennaa jira. Wanni ajaa'ibaa makalaakayaan kennaa jira. Paartii bilisiginnaa irraa ni kennama. Abbootii qabeenyaa irraa guurameet dhoksaadhaan kennamaa ture. Kana qofaa mi beeki fakkeenyaa fi gaafa ABO KFO amansiisuudhaaf ilillitti walitti qaban maqaa walgahii saniitiin miliyoona 140 fudhatame. Makalaakaya irraa bahe malleen sun. Filannoo kanaayis faayinaalii taalii isaan argadda. Makalaakaya irraa paartii irraa kaaznaa mootummaatirraa mallaqa guddaatu paartiileedhaaf ramadamee deemame. Eenyufaa akka seenan fakkeenyaaf
Amma warri walabaan dorgomaa jiran jedhamanii bakkoota adda addaatti dorgomaa jiran hundi isaanii hayyama mootummaatiin. By the way paartiilee kan waggaa barcuma hagana isinii kennina jedhaniin eenyufaa akka dorgomuu qabanii fi eenyufaa akka dorgomuu hin qabne illee kan murteessee bilchiginnaadha jechuudha. Eenyufaa akka dorgomuu qaban eenyufaa abiniifis